Yooyyaa jirra jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota maatii firee jalatti argamtanii kan biyya keessaa kan biyya alaa akkam jirtu ani nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ulfaatu sinillee akka nagaa qabaatanii abdii guddaan qabasiniin jecha hordoftoonni keenya gaa hundi keessanii kan amma yoonaa maatiin nuuf ta'aa jirtanii guddaa galatooma isiniin jenna warri like share gochaa nu jajjabeessa jirtanirree galatooma isiniin jenna warri maatii keenya taatan maatii keenya durayyuu seenaa isiniin jenna warri maatii keenya hin taane immoo maamila nuuf ta'a maatii keenyatti dabalamaa isiniin jechuudhaaf kabajaaf jaalalaadhaan affeerraa kiyya isiniin kabaja jechuudha. Egaa firiin har'a maaliif dhufte yoo jettanii seenaa ajaa'ibaa tokko isinii qabadheen dhufee jira. Seenaan kun seenaa jaalalaati. Hiriyaa kiyya tokkotu jaalallee koo waggaa 8 nadhiisee deeme jaalallee koo kanaafi seenaa ajaa'ibaa kan garaa nama nyaatu tokko akkamittiin haala walalootiin seenaa kana barreessee deebisaaf jettee sagalee naa qabdee jirti. Ani immoo seenaa isheen akkaataa itti deebistu jaalalli dhufaa maal akka ta'eyyuu akka hin beekamne kana haala walalootiin hamma dandeetti korraa deebisuu fi jaalataan jira. Amma viidiyoo xumuraatti na waliin turaa. Viidiyoo kana yoo jaalattan immoo like share gochuu hin dagatinaa isiniin jechuu barbaada. Sakaan lamaaf deemsa wal dhorkina rakkoon keenya cimaan kana waliif yaanne waliitti yaanne malee dubbiin keenya badii dhalee maaf walsa. Affee lamaadha dhiphinni rifeensa kootii garaa koo irratti rifeensa fudhate. Hanga dheerina dhiphina koo ibsuuf mar'imaan koo hangas hin dheeratu. Keessi koo gammoojjiidha. Rifeensi garaana koo mul'achaa jira. Hiruun koo haadha qabattee kaleen koo naquuqa. Bara durii rabbii akka hundaamii hanaami waliif uume samiif lafas waliin uume. Jaalalliif yeroo addaan taatu. Addaamiif waan godoo tokkotti wanta galaniif mataa jaalalaa boqochaa wal dhungatanii wal hammatanii ijoollee heddii fakkaatan lafa naqa addunyaarra guutan sabmii fi lafti garuu jaalallee ta'anii carraa kana hin argan. Hanga har'aa fagoodhumatti wal ilaalaa hawwiidhaan wal godhatu keessumaa samii jaalala addaamii samaa asii gad ilaala inaaffaadhaan gubata. Ofumaa gubata malee ofii gadi bu'ee jaalalleessa lafa ofitti qabe dharraa ba'uu hin danda'u. Isheenis dimbiriiftee ol baatee roozettee bobaasa jala seentee hin dandeessu. Hawwiidhumaa wal ilaalu. Soolanii adda ba'uun hamaadha. Samiin egaa yeroo ganna kan inni gungumee biyya jeequ jaalalleessa yaadetu. Kan inni gurraacha'ee duumessaa'ee yaadu jaalalleessa sila hawweedhamee uummata ganna uffachuu isaati. Namoonni garuu bokkaatu roobuufi malee dhiphina samuu inni batan. Namoonni bokkaatu roobee hedduutaadhu malee bokkaan imimmaan jaalalleessaati kan gadi naqu ta'u. Garuu samiin kan inni gadoodee boo'u kan inni of cuunfu jaalalleessaa. Ishee zarraa fagoo sana yeroo samiin boo'u irra darbee cabbii buusu. Ammas namoonni cabbiitu roobee jedhu malee cabbiin ilkaan samii ta'uusaa hin galuuf. Samiin jaalalleessaa baraan argachuu waan hin dandeenyeef barri jireenya isaa gadda malee kolfa hin qabu. Edda ittiin hin kolfine immoo ilkaansaa ofuma irra taa'ee homaa hin godhu. Kanaaf ofirraa bubuqqaasee gadi harcaasa. Namootatu cabbii jedhe malee cabbiin ilkaan samiiti. Kan jaalatan dhabanii gammadanii kolfuun hin jiru. Addunyaan kun samii sagadoodee ba'u hubachuu hin dandeenye. Atis immoo dhugaa kunaaf hubachuu hin dandeenye. Inaaftuu fi odeessituutu adda nu baasa. Abbaa dhugaatu. Abbaa humnaatu jaalala dhiitee dhangalaase. Keessi koo dhokkaa'eera. Imimmaan maddii koo irratti boobaafate. Gaddi fiixee ija kootii irraaf jalaan qabeetu. Nan cuunfamaa
Nyaarri koo tabba burqituuba jalaayyaatu fakkaatu. Imimmaan koo duddamumaan koorra fakkaata. Afaan koo harka imimmaan kuufamuu taate. Ani lafarra taa'ee boo samiin immoo fagoo taa'e. Lafarra taa'ee boo. Anas samuu kan hubate hin jiru. Anas samis kan hubate hin jiru. Ani si dhabee jiraachuu hin danda'u. Siif lubbuun koo nan mararti. Eeggan si dhabee dhiphinni mana na godhatte. Alaala taa'ee harmee koo iyyuu yaade. Mana cufadhee dukkana taa'e keessa suuqamee imimmaan lafa soora. Maalan godhate dhugaa kun hubachuu dadhabde. Dhugaan koo hanga ifa baatutti hin obsaa. Ani dhugaanan si jaaladha. Nagaatti.